Akkuma beekamu seenaa siyaasa biyya keenyaa keessatti gaaffileen gurguddoon uummata qabsiisaa turan sadan gurguddoo keessaa tokko gaaffii dimokiraasiiti. Gaaffiin dimokiraasii 1970moota 60moota irraa eegalee karaa ijaarama qabuun mootummaan uummataa haa hundaa'u jechuudhaan eegalee deebii gahaa osoo hin argatin kokolaatee turtii jijjiiramaa kana gahuu danda'ee jira. Turtii jijjiiramaa kana keessatti akkuma nu hundi beeknu biyyi keenya seenaa bara dheeraa qabaachuun ishee ni beekama. Seenaa bara dheeraa kana keessatti garuu walqixxummaadhaan, bilisummaadhaan, dimokiraasiidhaan, obbolummaadhaan sirna dabaalee sirna cimaa osoo hin ijaaratin turree as geenyee jirra jechuudha. So haala kana jijjiiruuf paartiin badhaadhinaa jalqaba yaadama ida'amuu jedhamu bu'uura godhachuudhaan tarkaanfilee babal'aa fudhataa turuunsaa waanuma waliin beekamu. Yaadamni ida'amuu yeroo hundaa mootummaan hundaa'u kamuu mootummaa eeyyantaa uummataatiin filannoo bilisa ta'e, filannoo dimokiraatawaa ta'e, haqa qabeessa ta'e fudhatamummaa qabuun ijaaramuu qaba jedhee tama. Seenaa biyya keenyaa keessatti immoo gaggeessummaa paartii badhaadhinaatiin filannoo marsaa ja'affaarratti yeroo jalqabaatiif mootummaan eeyyantaa uummataatiin filatame ijaaramuu danda'ee jira. Ijaaramees waadaa gochaan dhaadannoo jedhuun waadaa waggoottan 5 dabran waadaa maanifeestoo isaatiin filannoo marsaa ja'affaa irratti seene qabatamaan hojjetee agarsiisee jira. Mul'ata biyya kanaaf qabate waggoottan 5 dabran keessatti abdii irraa gara ifa qabatamaatti jedhu qabatee yeroo ammaa kana biyyi keenya bantii badhaadhinaatti baasaa jira. Fakkeenyummaa badhaadhinaatiin biyyi keenya obboloowwan Afrikaa keenya hedduu biratti lammiilee addunyaa kanarra jiran hedduu biratti dinqisiifannaadhaan haalatti kaa'atee jirutu jira jechuudha. Paartiin badhaadhinaa biyya keenyatti dimokiraasii ijaaruudhaaf jalqaba adeemsa ijaarsa biyyaa jallataa ture sirreessuutti gala. Hojiin jalqabaa kana. Adeemsi ijaarsa biyyaa biyya kana ture yeroo garagaraatti yeroo tokko isa tokko abbaa sirnaa godhee isa kaan alageessee yeroo kaan ammoo olaantummaa garee tokkoo qofa dhuunfannaadhaan ijaaruuf haala deemaa ture jira. So adeemsi ijaarsa biyyaa kun adeemsa ijaarsa biyyaa tokkummaa sabdaneessummaa obbolummaan dabaalame ijaarree mootummaa hammataa ta'e, mootummaa hirmaachisaa ta'e, mootummaa uummata isaa fakkaatu hundeessuu dandeenye jirra jechuudha. Dabalataan sirna dimokiraasii lafa qabsiisuudhaaf yaadami dimokiraasii keenya ifa ta'uu danda'uudha qaba. Yaadami dimokiraasii waliigaltee jedhu sun biyyi kun biyya sabdaneessaa fedhii garagaraa jira. So majority rule minority right ka jedhu qofaan deemuun hin barbaachisu. Dimokiraasii waliigalteedha ka hunduu biyya kana keessatti akka hamma isaatti qooda itti fudhatu itti hirmaatu ijaaruun murteessaadha jennee amanna. Yaadama badhaadhinaa masa kamnuun mootummaan nu hundeessinu mirga garee fi mirga dhuunfaa gidduu madaalli jiru eegamaa deemuudha qaba jedhee amana. Kanammoo qabatamaan gochaa as geenyee jira. Madaalli tokkummaa biyyoolessaatii fi sabummaas madaala isaa eegee danda'uu qaba. Gama tokkoon mirgi sabootaa kabajamuu qaba. Gama kaaniin biyya jabduu ijaarree adeemsuu danda'uu qaba. Paartiin badhaadhinaa siyaasa olaantummaa yaadaatiin geggeeffamuun masakama. Paartiin badhaadhinaa seenessa qenxee osoo hin taane seenessa walootiin biyya jabduu ijaaruu hawwa.